Mee obboloota koo adaraa naaf deebisaa. Gaafii natti ta'e. Madaamiin too yoo waa badee fi yoo waa tabalaasha'e mindaa koo narraa murti. Madaamii hamtuuni maal nama gooti beektanii? Keessa darbee yoo maankaan nama jalaa bade maankaa ishee lakkooftee yoo takka keechaa dhabame mindaa namarraa murti. Madaamii gaariin garuu osoo sitti nimi sappiraayizii nama gooti. Soorii. Egaa meeshota isaanii nyaanni isaanii mana keessatti yoo tabalaasha'e mindaa keenyan waliin qabatu. Garuu meeshaan isaanii guddaan akka tasaa nu harkatti yoo cabe madaamii hamtuu yoo ta'e kaffaluun dirqama. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik sheer sabiskiraayib gochuun gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun jaaladha. Asumarraan illee dhugaa dubbachuudhaa fi akkuma jalqaba isinii ibsuu yaaletti jechuudha. Obboleettiin keenya kuni maal jette seetanii gaafii natti ta'e madaamiin koo yoo waan jalaa badee fi yoo waan jalaa cabe yoo meeshaan mana ishii tabalaasha'e mindaa kun na jalaa murtii kan jedhudha. Kanarratti obboloota koo ijoollee baay'ee ijoollee keessattuu ijoollee haarawaa baay'inaan mudachuu danda'a. Madaamota yeroo ammaatiin wal qabatee madaamonni yeroo ammaa baay'ee xafashanii jiru dhugaa isinitti hima. Biyyuma arabaatu namatti hin fakkaatu jechuudha yeroo ammaa. Madaamonni yeroo ammaa akka madaamota yeroo duraanii sarraatinyaadhaaf waa kennuu harka hiiqatachuu osoo hin taane irraa fudhachuudha jechuudha kan isaan barbaadan. Inna sababa sanirraa kan ka'e maal nama godhu namni hojjetu waa harkatti tabalaasha'uun dhiisu, waa jalaa cabuun dhiisu, waa jalaa baduun dhiisu jechuudha. Gaafa sani maal godhu jala deemaniit waan akkanaa cabsite waan akkanaa balleessite jedhaniit mindaa kan muratan ni jiru. Kan haraama cubbuu hin sodaanne jechuudha. Inna kan meeshota duraanii faa kan hin barbaanne faa bakka tokko godhanii tasa isa keessaa waan nama jalaa bade akka waan barbaadanii wayititti kan mindaa namarraa muratan ni jiru jechuudha. Kana jechuun boruun keenya maalidha jedhanii warroota yaanne humna namaa hambifachuu kan barbaadan jiru. Garuu madaamonni gaariin mindaa keessan irrattuu si dabaltee kasii kennitu jirti jechuudha. Kanaaf obboloota koo wanni beekuu qabdan gola hormaa keessatti jechuudha. Meeshaan isaanii nyaanni isaanii meeshaa tabalaasha'e kana kaawwalii meeshaa ta'ee nyaata ta'een beeku obboleettii koo yoo nyaanni kan tabalaasha'u ta'e ishiin fiddeetoo amma fakkeenyaaf wantoota akka timaatimaa, kiyyaaraa, dinnichaa, shunkurtii gizee tokko tokko shunkurtiinis ni dhuunfaan ni tabalaasha'a. Kiyyaarri akkasumas wanta akka timaatimaa firiijii keessatti wantoonni galu firiijiin isaanii yookaan yoo qorrinni itti baay'ate yookaan yoo inni itti baay'ate tabalaasha'uu danda'a jechuudha. Wantoota kanneen sin ilaallatu sababiin isaa ati wanti si ilaallatu yeroodhaan ilaaltee qulqulleessitee tottolchuudha. Yoo tabalaasha'e immoo ati homaa gochuu hin dandeessu jechuudha. Mindaa keetii waan wal qabatu tokkollee hin qabu jechuudha. Garuu immoo meeshaa mana isaanii keessaa wanta akka birciqqoo, wanta akka saanii, wanta akka maankaa yookaas jalaa badu ta'ee wantoota akkasii yoo cabsite madaamii hamtuu taanan sirratti herreeggatti hin kaffalatti jechuudha. Garuu meeshonni asii agas hunda wuddii miti. Haa ta'u isaan immoo dachaa namarraa fudhatu. Waan nuti suuqii deemnee hin beekne fi isaan immoo cubbuun sodaatanii dachaa namarraa fudhatu. Mudannoon kun anallee gizee tokko na mudatee jira mana tokkotti narraa muratanii jechuudha. Omaan dubbanne ittuman dhiise jechuudha. Kanaaf obboloota koo yeroo gola ormaa keessatti hojjennu jechuudha sirritti sammuu keenya biizii gochuu hin qabnu. Keessattuu hojiirra yoo jiraanne meeshaa dhiqaa yoo jiraanne mana walawwalaa yoo jiraanne mana gizee walawwaluu wanta akka saaloonii keessa faa yoo walawwalaa jiraanne televizyiinii sissinee duubasaa kan walawwallu yoo ta'e hojii keenya sanii sirritti sammuu keenya biizii gochuu hin qabnu. Hojii keenya san sirritti of eeggannoodhaan hojjechuu qabna. Maal akka hojjechaa jirrus immoo sirritti beekuu qabna jechuudha. Akka hojii sunni nu jala tabalaasha'uu hin dandeenye. Kana yoo isin hin jedhu gizee tokko tokko eerfoonidhaan namatti haasaa gizeen hojjennu jira. Gizee kana haasaa ajaa'ibaa yookaan haasaa bareedaa keessa yeroo seenne yaadan deemuu dandeenya, yaadan baduu dandeenya. Gizee san immoo wanta hojjechaa jirru sun wanta nu jalaa cabu wayii tasa osoo nun argin cabsuu dandeenya jechuudha. Yeroo wanta akkasii yeroo hojjennu sirritti of eeggannoo goone hojjechuu qabna jechuudha. Baay'ee wanti irra dubbatan ni caba. Dhugaa mudannoon isin na mudate jechuudha. Ana
akkuma kaleecha jalqabee isinii hime peerutii yeroon hojjedhu sanii madaamiin tiyya baay'ee badduudha baay'ee hamtuu turte. Haa ta'u garuu meeshota mana keechaa kanallee sirriitti irra dubbatti jechuudha. Suuta naan jetti. Wanta ishiin kana suuta godhi naan jettu sun inuma caba jechuudha. Na harkatti obboloota dhugaan isiniin jedha. Ishiin birciqqoo kana akkana godhi jennaan birciqqoo sun hin caba malee doolaabii keessa hin galu jechuudha. Guyyaa tokko maal naan jette Chibbaasii yookaan immoo isa simmaa sagalee dhageessisu kan televezyiinii cinaa taa'u sanii isa gamaa gamanaan lamatu jira. Kana jala sissi walii garuu suuta jedhiitii naan jette jechuudha. Anis akkuma ishiin naa jajjettan deemee hojjedhe garuu maal akka ta'e hin beeku ofuma isaatii kufeetuma cabe jechuudha. Lachuu cabe jechuudha gizuma sanii ishiin immoo mana hin jirtu. Hojii deemanii jechuudha. Dhugaan waan godhu wallaalee guyyaa guutuu maraachaa oolee cabsee yoo dhufte na fixxi jedhee bo'aa oolee mataan na dhukkubaa oolee jechuudha. Galgala bilaastikii wayitiin qabsiisee galgala yeroo dhuftu hin argitu jedhee sagal ishii ilaalee lapheen koo na rukutee jechuudha. Akka carraa immoo aaloltu malee aanatti dubbattu malee yeroo waa cabummoo narraa hin kaffalattu. Madaamiin sun uumaan jettu bakka kanatti maallaqa koo hin murattu turte jechuudha. Haa ta'u garuu wanti ishiin irra dubbattu immoo inuma cabaa garuu immoo gaafa chippaasisan bakka mindaa ji'a tokko haa fudhattu jedhee yaadee ture ishiin immoo mindaa koo hin fudhannee jechuudha. Inna madaamanni akkanaa kunis ni jiru. Oduma lolanuu kan cubbuu sodaatan ni jiru. Tasa jalaa cabe jedhanii kan yaadan ni jiru. Immoo osuma immoo nama hin dubbanne fakkaatte madaamiin hamtuun ni jirti. Kan mindaa kee gara miniin irraa fudhadhaa. Akkamiin birrii kana hambifadhaa ishiidhaan hin kennu jettee kan yaaddu carraa argattee kan birrii keessa irraa murattu ni jirti jechuudha. Kanaafuu obboloota koo birrii kana barbaachayyuudha kan nuti biyyaa baane gizee hojjennu sirriitti suuta jennee of eeggannu. Isaan daddafa hojjedhaa yoo doonuun jedhani siraa jedhu oduma isaan akkasuma nuun jedhani nuti immoo suutuma jennee wantoota nutti ulfaatu akka nutti hin ulfaannetti salphifannee hojjechuu qabna. Sinjira obboleettii koo dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee garaana nyaatte. Erga mindaa kee wanti tokko tabalaashee jettee sirraa muratte, wanti tokko badeettee sirraa muratte, cabettee sirraa muratte beezaawee jechuudha. Ijoolleen isaaniitu meeshaa fuudhanii bakka sanitti fuudhan ittiin deebisanii jechuudha. Amma maankaa fuudhaniit maal faa godhu soofaa faa jala darbu, kaan faa jala darbu yoo barbaadde ati hin argitu yoo dhabame immoo situ gate jettee sirraa murachuu dandeessi jechuudha. Kun immoo baay'ee ulfaataa hunduma keenyaaf sinin jira hordoftoota kiyya dhugaa shamarran biyya arabaa jechuun baay'ee kan garaa nama nyaannu fi baay'ee kan nama mararru waa hundumaan miidhamtoota jechuudha. Waaqayyo bichaan nu haa gargaaru. Guyyaa tokko gubata kana keessaas ni baana. Keessatti namni hafu hin jiru. Guyyaa eegganna malee hundi keenya keessaa nima gallaa keessaa nima baana. Waaqayyo hunduma keenya wajjin yaa ta'u obboloota kooyi. Obsaadha. Obsi immoo waa hunda caalaayyuu furtuu isa jalqabaati jechuudha. Madaamii hamtuu biras kan jirtan, madaamii gaarii biras kan jirtanii hundi keenyaayyuu manni namaa manuma namaati. Wanti mana akka haadha ofii, mana akka abbaa ofii namaa ta'u hin jiru. Mana gaarii dhadoo jedhamu iyyuu kan sitti hin tolle mana hedduutu jira. Kanaaf obboloota koo Waaqayyoon nu haa dandeechisu. Obboleettii koo ati ammaan booda yoo hojjettu suuta jedhiitii hojjedhu. Immoo wantoota ta'uu fi wantoota hin taanettis ati hin muddamiin jechuudha. Mindaa kee birrii kee ilaallachaa hin muddaminii suutuma hojjedhu siin jedha. Asumarraan illee obboloonni mana garagaraatti hojjenna jettanis ni jirtu. Isa kanarratti illee jechuudha wanti beekuu qabdan jalqaba wanti gochuu qabdan jechuudha. Madaamota keessan. Egaa viidiyoon kiyya ammaaf dheerateera. Viidiyoo biraatiin walitti deemna turtiin wajjin